Jaalatamaan Champions League Awurooppaa taphoonni deebii mo'atanii dabruu lama kan eda galgala taphatame odoo hin eeggamin keessummeessitoonni abbootii dirree lama gaggeeffamuudhaan xumurame. Kilaba Portugal Benfica waliin dirree isaarratti kan taphate kilabni warra Holland Ajax Amsterdam takkaa fi duwwaatti mo'amuun taphaan ala ta'eeti jira. Leenjisaa Erik ten Hagin kan leenjifamu Ajax Amsterdam kilaboota waancaa Champions League ni mo'atan jedhamee tilmaamni olaanaan kan nameef keessaa tokko ta'ullee eda galgala miilli isaa gabaabbatee asbiraachiin kutiniin itti murteeffamtee dhaabbatee daawwataa ta'uun dirqamatti ta'eeti jira. Waltajjii Champions Leaguetiin goolii baay'ee galchuudhaan Robert Lewandowski ta'anii sadarkaa lammaffaa qabatee falmii cimaa taasisaa kan ture taphataan ardii Afrikaa teenyaa lammii Cote d'Ivoire Sebastian Haaland kilabiin isaa Ajax Amsterdam akka injifatuuf eda galgala carraaqqii olaanaa waayillan isaatii wajjin taasisus hin milkoofne. Taphni Ajax fi Benfica boqonnaa duratti goolii malee duwwaa fi duwwaa xumuramus tapha boqonnaa lachuutiinuu Ajax Amsterdam olaantummaa taphaa fudhachuudhaan Benfica taphaan caalee mul'atus eda galgala mo'achuu hin dandeenye. Kilabni Portugal Benfica dirree isaarratti Ajax wajjin 2-2 kan ba'e ture eda galgala carraa gara marsaatti aanutti dabruudha dhibbentaa 50-50 qabatanii gara dirreedhaatti kan galan kilaboonni lachuutu eda galgala tapha ittisarratti hundaa'ee taphachuudhaan kan milkaa'e Benficaan goolii daqiiqaa 77 irratti Darwin Nunes galcheen takkaa fi duwwaatti mo'achuudhaan tapha waliigalaatiin 3-2 injifatee gara marsaatti aanutti dabruusaa mirkaneeffateeti jira. Ajax Amsterdam kan tapha Champions League Awurooppaatiin tapha mo'atanii dabruu tokkollee osoo hin mo'amin qayoomsa olaanaadhaaf waancaa Champions League baranaatiif imalaa ture odoo hin milkaa'in karatti hafuu dandeetti jira. Taphni biraa kan eda gaggeeffamee ture tapha Manchester United dirree isaarratti Atletico Madrid keessummeessanii tapha jalqabaatiin takkaa fi takka kan xumuran kilaboonni lamaan eda galgala carraa mo'atanii dabruu akkuma kilaba Ajax fi Benficaadha dhibbentaa 50-50 qabatanii gara dirreedhaatti galanillee muuxannoo tapha mo'atanii dabruudha kan qabu Atletico Madrid muuxannoo isaa tan duraanitti fayyadamuudhaan eda galgala Manchester United dirree isaa Old Trafford irratti mo'achuudhaan taphaan ala Manchester United taasiseeti jira. Gareen Diego Simeone Atletico Madrid tapha deebii Old Trafford irratti taphate kanaan seenaa Champions League Awurooppaa keessatti taphoota 25 booda goolii isaa jalqaba daqiiqaa 40 takkaffaa galcheen Atletico Madrid Manchester United mo'achuudhaan gara marsaatti aanutti dabruusaa mirkaneeffate. Mo'amuu wal qabatee Manchester United waggaa 5 waancaa malee turuusaa mirkaneeffateeti jira. Atletico Madrid seenaa Champions League Awurooppaa keessatti kilabii jalqabaa kilaboota Ingiliz waancaa Champions League Awurooppaa fudhatan 3 marsaa mo'atanii dabruu keessatti dorgommii ala godhe ta'uu dandeetti jira. Atletico Madrid leenjisummaa Diego Simeone jalatti barabaraan fooyya'insa ajaa'ibaa agarsiisaati jira. Cristiano Ronaldo daqiiqaa 90 guutuu kubbaa kallattii eeggate tokkollee gara goolii dhoowuu hin dandeenye. Yeroo sadaffaadhaaf haalli kun Champions League Awurooppaa irratti kan isa mudate. Cristiano Ronaldo walitti aansee waggoota 3 kana Champions League Awurooppaa ala ta'us daqiiqaa baay'ee Champions League Awurooppaa taphachuun goolii egaa duraanii Spain fi Real Madrid Icarcassias caaluun seenaa haaraa galmeesseeti jira. Erga Real Madrid gadhiise booda waancaa Champions Leaguetti kalaa'uu kan dadhabe Cristiano Ronaldoon ji'a dura gara Manchester United wayita dhufu Old Trafford kan hin dhufeef bashannanaaf odoo hin taane waancaa mo'achuuf jedhee dubbachuun isaa kan yaadatamudha. Garuu waltajjii kaminuu milkaa'uu hin dandeenye. Torbee 29ffaa Premier League England kan Tottenham Hotspur waliin torbaan dabre taphatan goolii 3 galchuudhaan hat-trick kan hojjete Ronaldoon waltajjii guddaa Champions League Awurooppaa kan ija addunyaa irratti wal geesse nagaatti dhaammateeti jira. Premier Leagueedhaan sadarkaa 5ffaa irratti kan argamu Manchester United bara 2023 Champions League Awurooppaa irratti hirmaachuudhaaf hojii manaa guddoon waan itti kennamte fakkaata. Xumura tapha Manchester United fi Atletico Madrid booda mo'amuu kilaba isaaniitti akka malee kan mufatan deeggartoonni Manchester United leenjisaa Atletico Madrid Diego Simeone irratti laasiqa bishaaniitii fi kan dhugaatii lallaafaa irraa fayyadamanii turan garagalaa irratti darbachuudhaan eda galgala komatamaniiti jiran. Haaluma kanaanis UEFA'n eda galgala deeggartoonni Manchester United badii raawwatamanitti ni adabaman jechuudhaan gabaasni ganama kana bahe mul'iseeti jira. Erga bara 2015 booda waggaa 2 walitti aansee Lionel Messi fi Cristiano Ronaldo malee tapha mo'atanii dabruuf kan gaggeeffamuudhaaf jiraatu taphni Champions League Awurooppaadha. Hanga ammaatti kilaboonni 6 gara marsaatti aanutti dabruu isaanii yoo mirkaneeffatan Bayern Munich Bundesliga Germany irraa, Real Madrid fi Atletico Madrid La Liga Spain irraa, Manchester City fi Liverpool ammoo Premier League Ingiliz irraa, Benfica ammoo Portugal irraa gara marsaatti aanutti dabruu isaanii kilaboota hanga ammaatti mirkaneeffatan ta'uu isaanii beekameeti jira.